Gareen seera maleessi abuut mirgaa fi faayidaa uummata Tigraay fanqabsaa jechuun dhaadatus barootaaf uummata Tigraay dararaa ulfaataa fi dambalii waraanaaf saaxilaa tureera. Ammas taanaan yaadama siyaasa dulloomaan durfamaa dargaggoota Tigraay dararaa caalutti galchuuf waraana lallabuu irratti argama. Marii biyyaalessaa boqonnaa haaraa yeroo ammaa Itoophiyaan jalqabdee fashaleessuuf uummata Tigraayin bakka hin bu'amne jechuun olola sobaa bare afarsaa jira. Dhugaan lafarra jiru garuu kanarraa addadha. Kunis bakka bu'oonni kutaalee hawaasa Tigraay garaagaraa keessaa filataman 300 ol adeemsa marichaa keessatti dammaqinaan hirmaachuun sagalee uummata Tigraay dhageessisaa jiru. Tigraay ውስጥ ላለው ህዝብ ani carraa argadhee Finfinnee dhufeera. Kanaaf uummata Tigraay keessa jiruuf sagalee ta'uun qaba. Marii biyyaalessaa kana keessa dhalattoonni Tigraay 300 ol ta'an hirmaataniiru. አንደኛ ከ300 በላይ ተሳታፊዎች የትግራይ ተወላጆች ani dhalattoota Tigraay 300 ol maricha irratti hirmaatan argeera. Isaan kunniin Itiyoophiyaanota ajandaawwan dhiyaatan irratti akkuma Itiyoophiyaanota kamiiyyuu ejjennoo qaban dhiyeessaa jiru. የተለየም ካላቸው እያቀረቡ ነው ያሉት። Paartiin Dimokiraatawaa Tigraay haala yeroo Tigraay fi hiree dargaggoota naannichaa ilaalchisuun ibsa gaazexeessummaa kenneera. Fedhii fi sagaleen dhugaa uummata Tigraay waltajjii biyyaalessaa irratti akka dhaga'amuuf ajandaa sassaabuurraa jalqabee Komishinii Marii Biyyaalessaa Itoophiyaa waliin walitti dhiyeenyaan hojjetaa turuu paartichi ibseera. Adeemsi marii kun bartee badaa garaagarummaawwan humnaanii hambisuun karaa qaroomaa marii fi wal dhaggeeffachuun furmaata waaraa barbaaduu kan dagaagsee fi aadaa haaraa kan uume ta'uu isaatiin paartichi dinqisiifateera. ከዚህ በፊት እንደዚህ አይነት ምክክር ከታች ጀምሮ ወደ ላይ የሚመጣ kanaan dura adeemsi marii akka kana jalaa jalqabee gara gubbaatti dhufu mul'ateen beeku. Sababa kun hin jirreef ture yeroo hundaa bulchitoonni muraasni gubbaa ta'anii uummata hundarratti murtii mataa isaanii kennu. Yeroo ammaa komishiniin marii kun adeemsa gaarii irratti argama. Akka milkaa'us shakkii tokko hin qabu. Gaggeessitoonni abuutu warri maricha irratti hirmaataa jiran Tigraay bakka hin bu'anii oduu jedhu afarsaa jiru. Koottaa hirmaadhaa yeroo jedhaman diduun adeemsa komishinii marichaa fudhatama dhabsiiseera. Yeroo 3 hanga 4 komishinichi naannoo Tigraay deemuun hooggantoonni abuut akka hirmaatan gaafatee jira, kadhateera, lakkii jedhan. Abjuu fi oduun garichaa kun bakka nu hin bu'uu jedhu bu'uura kan hin qabneedha. Gareen seera maleessi abuut sababa olola waraanaa hanga ammaatti afarsaa jiruun dararaa jireenya dargaggoota abdii egeree ta'an irratti taasisaa jiruuf gaddi guddaan itti dhaga'amu kan ibse paartichi dargaggeessi naannichaa kallattii ofiisaa dirree waraanaa fi badii kana keessaa ittiin obbaasu hordofuu akka qabu hubachiiseera. ጽምዶ የሚል የአምባገነኖች አላያንስ ወይም ትብብር ነው የሚሉት እነሱ ፈጥረው tumsa abbaa irreewwanii isaan cimdoo jedhanii waaman uumuun dargaggoota irbaata rasaasaa taasisaa jiru. Kanaaf dargaggeessi karaa isaaf danda'ame kamiinuu piroojeektii badiinsaa garee kanaa jalaa baqachuu qaba. Yoo akkas hin taane hireen isaa du'aadha. Nagaa malee jireenya waan hin jirreef uummanni Tigraayis dargaggeessa tumsu waraanni garee kanaan durfamu akka dhaabbatuu fi dargaggeessi qilleensa nagaa akka arganu gochuu keessatti gahee isaanii akka bahatan gamanumaan waamicha keenya dhiyeessina. እንዲቆምና የሰላም አየር እንዲተነፍስ እንዲያደርግ ጥሪያችንን ከወዲሁ እናቀርባለን. Dargaggoota Tigraay yaaddoo waraanaa jalaa baraaruuf gara Finfinnee fi naannawaawwan birootti baqachuun rakkoo hawaasummaa fi diinagdee ulfaataa keessatti argamaniif qaamoleen mootummaa abbootiin qabeenyaa fi dhaabbileen tola ooltotaa deeggarsa barbaachisu akka taasisan paartichi waamicha dhiyeesseera.